Allahu ya Rahman motii biyya lamaa gaafii guyyaa jabduu nu baasi salaamaa. Allahu ya Rahman motii biyya lamaa gaafii guyyaa jabduu nu baasi salaamaa. Bismillaahi jee maqaa kan kee dhahee alhamdulillahi kan waliin nu gahee. Namoo Rabbiif jee kan obbolaa ta'e kalimaa isaatii walitti laate. Yaa Rabbii ol ta'e hirkoon koosi ta'e gargaarsa kee malee ammaan hin danda'e. Akkanaaf dhaga'u kan islaama ta'e yoosiif gala ta'e irrumaa qaamaa gaafii guyyaa jabduu nu baasi salaamaa. Si kadhanna Rabbii abbaa murtii guutuu akka dubbiin keenya furmaata argatu. Nu haa godhu nama Rabbiif ol jaallatu kan guyyaa qiyaamaa gaaddisa dhaabbatu. Nama kalimaa ta'e ol fuudhee baaddatu karaa sunnaa nabii kan faana dhawatu. Gaafii guyyaa qabree nu afaan akaatu nu haa sadaratu. Dandahaani suma gaafii guyyaa jabduu nu baasi salaamaa. Allahu ya Rahman mootii biyya lamaa gaafii guyyaa jabduu nu baasi salaamaa. Guyyaa qiyaamaatti ni amannaa namoo gaafa ji'a faduu walitti qabamu. Gaafa guyyaa garriin ardiirra fuufamu waggaa 50 guutuu dhaabee qorotamu. Gaafii Rabbii jalaa silaan bahu namu zambiin keenya guddaan nuuf araaramu. Warra gaafii jalaa najaa baasifamu kan gaaddisa arshii san jala dhaabamu akkaan uljifamu. Toobaan arrumaa gaafii guyyaa jabduu nu baasi salaamaa. Alhamdulillahi mootii namni shaarre ilmi namaa shuume kan obaaseen soorre. Ummata Muhammad kan nuuf tolche hire Rabbii tokko malee waan biraan gabbarre. Kanani jannata keessaa osoo barre waa ofiin dagannu karaa feena gorre osoo sirraan tarre. Kophaa'oon arrumaa gaafii guyyaa jabduu nu baasi salaamaa. Allahu ya Rahman mootii biyya lamaa gaafii guyyaa jabduu nu baasi salaamaa. Allahu ya Rahman mootii biyya lamaa gaafii guyyaa jabduu nu baasi salaamaa. Lakkii tokko taana ilmaan haadha takka addaan hin qoodamnu kana malli beekaa. Bakkaan ga'uu qabna amaanaa qaaliqa namni isaan hordofee yoom kararraa maka. Faffacaanee nafnu teenyee bakka bakka mootii abbaa qaa. Hirkoon teenya suma gaafii guyyaa jabduu nu baasi salaamaa. Olomoonni keenya kan ilmi barsiisu roobaa caama keessa ilmi dhangalaasu. Ifa ardii kanaan Rabbiin nuuf hadisu biqilli diiniidhaa akka nuuf lalisu. Ebdoo bandeebi'oo daraaree haadasu ustaastoota keenya umrii haadheeressu. Duniyaa faakiraa sanaa gammachiisu nuuf haa taasisu. Haaliqni ammumaa gaafii guyyaa jabduu nu baasi salaamaa. Dhagayyaa dargaggoo ijoollee shabaabboota kan abdii biyyaatiif humna oomishtoota. Kan irraa yaamaman 8 jannata sinaa godhu Rabbiin ol'aana biyyoota. Sinaa kanansiisu nurra laynii jannata yaa abbaa rahmata. Kun fayakuunumaa gaafii guyyaa jabduu nu baasi salaamaa. Allahu ya Rahman mootii biyya lamaa gaafii guyyaa jabduu nu baasi salaamaa. Olamaan salafaa hoggaaniif dubbatu lubbuun moomintoota yeroo kam keessattuu akka simbirrootti dafanii rifatu. Nafsiyyaan teenyatu tanarra nu mootu kan gurraan dhageessu hamtuu nuun hojjettu. Rabbiin rahmata isaa ittiin dhiyeeffatu foolee jannataatu hin gartuu inumaa gaafii guyyaa jabduu nu baasi salaamaa. Ergaan koos kanarraa kan kana fakkaata nurraa hagee baluu soomanaaf salaata. Akka keenya kana waan garuu jannata sahaboota durii ilaali maal fakkaata. Kan jihaada irratti umriillee fixatan nuti yoo ilaallu akkam taalaata. Osuma garuu diinirraa baqata
يا أبا رحمتان وكني زباتا يا ديني مالتاتا خندي سيفما غافي ويا جبتو نباسي سلاما الله يا رحمة موتي بيا لما غافي ويا جبتو نباسي سلاما سلا خنغرايف دغاي توكما نموان دغاي إراغاوتما إندغيني جتي ساتيباما كامو مغيتي تو رغاسي فافما ويان كاليخوتي هندي في علما أكاسوما عمرين كجيرا ماما وصبر جتو دفا قيان دما يوكنا ديمتي سنكينتي معلومة يا دون كوس كانوما يا بولا مسلمة غافي قيا جبتو نباسي سلاما برد برسيسو فاني قايون تيا سرايم برد يا بولا سغيا دلو تدو في سامبيبنو آيا يا ربي سنكدا نفتاسي سيبايان أكارتي كنا فكينيا نفتايان أبران موكايا وصاجرو أما غافي قيا جبتو نباسي سلاما الله يا رحمة موتي بيا لما غافي قيا جبتو نباسي سلاما الله يا رحمة موتي بيا لما غافي قيا جبتو نباسي سلاما داندي سري ديستي أسي أچي مكين درانا غجتي وفين چپسيسين ديني خيغا بدو بونيتي جيرادو أولي غدين فيكين جنو غبدو برافانا بوتي مكاخين ديچسين صدو يروف جتي عمري كيم بلسين قيلا بماديسي سما فرارما غافي قيا جبتو نباسي سلاما ديني كي قدسي كبه كيم برسي آدا في سينا كي بردو برسيسي eenyummaa kee barii bakka kee addeessi waanjoo gabroon fataa morma kee raabuusi diiniin barqabeenyaa horma hin saamsisiin borkanumaa keetii ustee hin caallisin alaa gaafii hin deesiin siiftee si qiyaamaa gaafii guyyaa jabduu nu baasi salamaa ati alma namaa qalbiin hin hubattu har'a keessa bultee horitti hin dabartu ol sirraa fagoodha harkaan hin qabattu qarraftee abjoottee ijaan hin agartu dacheen irra deemtu kottee keessallettu ati abbuleessa maaf abdii kutattu sheeytaan adiin fakkaatu tikkalleen kanfattu si haa sirreeffatu inni qalqee namaa gaafii guyyaa jabdu nu baasi salaamaa allahu yaa rahmaa mootii biyyaa lamaa gaafii guyyaa jabdu nu baasi salaamaa dafiinaa deebisii ammaas hin gaafadha madda qomoo keeti burqaasaan qoradda karaan taan irratti mafansi jaaladda farra diiniin tollee itti maganfadda a'uuzu billaahi rabbiin koo argaadha yaa rabbi siin gadda nu tolchi kaatimaa gaafii guyyaa jabdu nu baasi salaamaa bara meeqa turre gabrummaan miidhamne tuujii wallaalummaa keessa qubne hafne alhamdulillaahi har'a hireerkanne madda burqaatiini tooyi dabaranne waan allaha gadi hunda jirre ganne nuti sittamanne mootii biyya lamaa gaafii guyyaa jabdu nu baasi salaamaa allahu yaa rahmaa mootii biyya lamaa gaafii guyyaa jabdu nu baasi salaamaa asirratti ndaaba sinittiin dheeressu rabbii waggaan gahee wal nu agarsiisu xiqqaa guddaa keenya umrii nu dheeressu zambii keenya hundaa rabbiin nu fadhiisu rahmata isaatiin nu jajjabeessu isiin haa milkeessu ummata muslimaa gaafii guyyaa jabdu nu baasi salaamaa allahu yaa rahmaa mootii biyya lamaa gaafii guyyaa jabdu nu baasi salaamaa allahu yaa rahmaa mootii biyya lamaa gaafii guyyaa jabdu nu baasi salaamaa allahu yaa rahmaa mootii biyya lamaa gaafii guyyaa jabdu nu baasi salaamaa